So suni kijiba, dhugaa miti suni. Isarratti dhugaadha hin jedhu. Maaliif shira suni shira Oromoo irratti dalagamuu fi shira Andu'aalem irratti dalagaa inni Oromoof dalagaa jiranii dalagaa jiru irratti dalagaa isaa kanarratti affect gochuu barbaadanii fi diina hedduu qabna waan ta'eef dha malee suni dhugaa mitiin jedha isarratti ani. Yaa, yoo dhugaa ta'e suni silaantalli maaliif maatitti hin himne? Ammoo yoo soba ta'e ani harka keessaa qabdi waan shira kana keessaa jedhee akkasitti fudhadhaa jechaadha gara kiyyaan. Okay, Taaddalu jirtaa? Taaddalu hin jirtu. Taaddalu warri dubbachuu hin dandeenye gadi bu'aatu, warra dubbatanii fi carraa gadhiisaa. Meerii, itti fufi, kan keeti Meerii. Hunduma keessaniif iyyuu nagaan haa ta'u jecha, uummata Oromoo hundumaaf jajjabina jecha, waa'ee message sanarraan waa dubbachuu barbaade. An akka kiyyatti messageiin suni dubbii dhugaarraa baay'ee fagaateedha. Maaliif namni tokko fakkaatee walitti barreessuu danda'a, hin beekamu. Dammoo message sana keessatti wanti fillafiitii waa'ee mucaa kanaa fi mucaa kanaa sorry, WiFi godha. Wanti waa'ee artistii Andu'aalemii fi moodelii mucattii kanaa haadha manaaf abbaa manaa kana gidduu dubbatamee adda ba'ee footoo mucaa kanaa fayyadamanii haasa'uu danda'u, gochuu danda'u. Style technique miidiyaa kanaa akka meeqatti akkuma amma Daraartuun jette kanatti wanta meeqatu hojjetamuu danda'a. Odoo waan kanarraa dhaabbanne darbee otoo jiruu immoo mucattiin kun nuuf shakkamuu qabdi. Ani immoo kanan jedhuyyuu moodelittiin mucattiin akkana jettee mucaa kanarratti dubbachaa jirtu nuuf shakkamuu qabdi, gaafatamuu qabdi, barbaadamuu qabdi, Isheen Haannaa iyyaafatamuu Addaamuu qabdi. Haannaa Addaamuu jedhamti. Ishiin tun immoo tanaan biraa tun immoo best friendii Qananiiti. Sun Haannaa Addaamuu jedhamti. Moodeela Haannaa Addaamuu. Haannaa Addaamuu dhiisa. Haannaan Addaamuu sun miira haariidhaan haasofti malee waan beektu qabdi natti hin fakkaattu anaani. Maaliif namni mucaa kana hamma utuu teenyeetiin of dhaggeeffannee of ilaalleeti ijoo artistiin tokko akkamiin dhaabbitti du'eeraam mucaan kun ijoo yoo dhaabbanne of ilaallee dhaabbitti du'eeraam. Namni tokko akkoo du'ee dachee gadi ta'uu filata. Hunkaan artistii beekamaa sabaaf dhaabbatu, sabaaf dubbatu miti, lubbuu mucaa haadha manaa isaatii. Please, narratti hin bilbilinaa. Lubbuu haadha manaa isaatii balleessuu otoo hin ta'ini waan maqaa isaa balleessu, safara maqaa isaa balleessuu dhaabbachuun barbaadu artistiin tokko hamman beekutti. Andu'aalem artistiin kun kana godha jedhees dhugaadha hin yaadus hin yaadamus. Eenyu sammuu daa'imaa yoo yaade eenyuyyuu hin yaadu. Nama baratee miti. Maaliif mucaan kun mee dhaabbadhaa of ilaalaa mee ijoollee warri Andu'aalem irratti murteessaa jirtani. Maaliif mucaan kun haadha manaa isaa kana dhabee, maqaa isaa dhabee, yaa'u amma waan du'e irratti natti mul'ataanaan maaliif sammuun isaa baay'ee miidhamaadha. Moraan isaa cabaadha. Hojii isaa irratti, jireenya isaa irratti dhaabbadhaa of ilaalaa jechuun barbaada. Warri Andu'aalem irratti murteessaa jirtan. Yes, namni akka haadha manaaf abbaa manaatti walitti bu'uu danda'a, wal tuquu danda'a, miirri tokko tokko jiraachuu danda'a. Warreen haadha manaaf abbaa manaa gidduu wartanii haasoftanii kun jiraachuu danda'a, hin jiru hin jennu. Ijoo namni walitti hin buune hin jiru, mana kam keessayyuu jiraachuu danda'a. Kuni keessitii haasa'amuu hin qabu. Garuu dhaabbadhaa of ilaalaa warri murtee. Dhiifamaa kanuma jechuun barbaada. Please, waan tokkollee ammas jabeessi waan ani dubbachuu barbaadu warreen akkamii waan isaan haasa'anitti akka waan walitti mataniitti message walitti barreessanii jedhamee footoon jiru kuni nuuf haa barbaadamtu mucayyoon kuni. Haannaa Addaamuun jedhamtu sunis nuuf haa gaafatamtu. Dhugaadhaani. Maaliif namuma keenya wal cabsaa jira, namuma keenya wal balleessaa jira. Akka kottu odoo kanarratti gaaffii uumtanii Oromoo yeroo hundumaan si hordofa. Roobeleedha maqaan kanatti fakkaata. Yeroo hundumaan si hordofaani. Yes, waan gaarii gochaa jirtanuuf jabaadhu, jabaadhuun siin jedha. Garuu gaaffii nati uummata gaafachuu qabdu intalli kun nuuf haa qoratamtu. Nuuf haa gochuu intalli kun yoonaa harka keessaa qabdiyyuu. Ta'eetu jiru waan leenseen jetti kanan jabeessee darbuu barbaadu. Intalli gaafa isheen suuraa waa'ee sirna dhaloota isheetiif kabajachuuf duukaa turte jedhamtu sunii fi mucaan mana suuraa sun akkuma inni dhaamsa dabarse dhuftee dhaamsa nuuf dabarsuu qabdi. Feelingii isheen keessa turte, yaada isheen qabdu turte, gocha isheen gochaa turte, maal akka isheen Suuraa gochaa isheen turte. guyyaa sanii laal guyyaa san intala waliin suuraa ka'aa turte. Suuraa san hin qabdu mee intalli sun waliin kaateerti suuraa san qabdu. Ikkoo gaaffi an kanan jechaa jiru ammas gaaffii kan biraan dhaabbatee mucayyoon dabarteetti lubbuu ishee waaqayyo nuuf haa qananiisu deemteetti. Garuu mucaa keenya kana sammuu isaa eeguudhaaf yookiin immoo mucaa keenya kana ammallee bakka inni du'e kana ol kaasuudhaaf intalli gaafa sana duukaa turte sun footoo ishee yoo poolisiin na gaafate malee hin kennu kan jedhe eenyu istiidiyoon sun wandeen istiidiyoon suni intalli sun seeratti nuuf akka isheen nu dhiyaattuuf akka isheen gaafatamtuuf dhiibbaa geggeessaa. Bakka dubartiin waan isheen hin maal nyaatte maal dhugde mucaan kun waan ishee macheessu waan ishee haarsu waan ishee miira isheetti maaltu godhame dubartiin ulfa jedhamti dubartiin ulfaa tokko ikkoo wanna xiqqoon haaruu dandeessi sanarratti maal maaltu nyaachifamti maal godhamte intalli kun dhaabbadhanii of ilaaluun gaariidha. Mucaa kanarratti murteessuu qofaan gahaa miti. Bakka namni gaafa sana guyyaa guutummaatti wajjin ture eenyu dhiibbaan geggeeffamu kana ta'u qaba yoomiyyuu. Akka kootti jechuudha akka yaada kootitti. Yoon dogoggore dhiifama garuu warreen artistii kanarratti murteessitanii Maqaa Waaqayyoon isin qabeera dhaabbadhaa of ilaalaadha. Jabaa keenyaa jabeeffannu kan du'eef immoo haa kadhannu. Kanuman jechuu barbaade galatooma. Galatoomi. Yoo kana jennu nuyi dhugaan obboleettii keenyaa kana akka Andu'aalamis yoo balleesse akka awwaallamu jechaa hin jirru. An jechaa jirru taatee adda addaa hoo laallu wanna shakkinutu jira jechaadha. Mucaan kunis gadi baheetoo anatu akkas godhe hin jenne. Poolisiinis gadi baheetoo isatu akkas godhe hin jenne. Wanti haga ammaa odeeffannoon kennamaa jiru odeeffannoo gara garaa gaafa duraa birthday'n ishii bariisaa birthday ishiitii jedhan. Amma immoo deebisanii birthday'n ishii torbanii jedhan. Andu'aalamitu bakka kuftee kaasee jedhan. Takka turaniit ammoo BBC irratti poolisiitu kaasee jedhan. Waanuma wal'aa lubbuun karaatti dabartee jedhu, hospitaalatti dabartee jedhu. Waan wal'aadha hanga ammaa. Du'a Haacaaluu bira gahuu fi homaa karaa dhabnee jechaadha. Maaliif baay'ee shira xaxaa tokkoon jechaadha. Gaafa mucaan eenyu Sooraa eenyu jedhamu asi mucaan dhalataa Wallaggaa tokko hoteela keessatti du'e jedhan. Eeyyen Sooraa Abdataa gaafa sanillee dubartiitu bira ture maalidha shaaworii keessatti kufee waan baay'ee jedhamee jechaadha. Kanaaf amma taatee kana ukkaamsuudhaaf shirri baay'ee akka xaxamaa jirullee natti mul'ata. Dhuguma hoo poolisiin dhugaa kana baasuu barbaade namoota kana barreessan kana qabuu qabaa jechaadha. Ammoo wanti kun gara tokkotti murtaa'ee warri har'a duula kana Oromoof Oromoo wal ficcisiisuu fi keessattuu nama jabaa Oromoo kanarratti duula akkasii kana warri bantanii egaa waan isinitti dhufu hunda isaatu hin fudhattu jechaadha. Dubbiin kun gara tokkotti haa murtaa'u. Gaafa dhugaan baheen booda akkanatti Oromoo wal ficcisiisti Oromoon jechaadha. Oromumatu Oromoo wal ficcisiisaa be. Maali namni akkanatti jibba walirratti labsu? Taateen kuni ta'uudha isatu akkas godhe jedhanii barreessuun mee dhaqaatu sa'aatii isaan itti barreessan laala. Taateen kun sa'aatii itti dhagahamee fi akka waan itti qophaa'anii wayiiti. Namni metirii 100 fiigu sirriitti qophaa'a. Sakandii maakroo sakandii takka duubatti hafnaan hin mo'atama waan ta'eef metirii 100 jechuun sakandii 9 fiigda. Sirriitti qophaa'uu qabda. Akkasitti qophaa'aniitu taa'an natti fakkaataana. Okay. Itti fufne nagaa akkam. Ani maaltu na dhibe beekta wantootan sammuu na dhagaa jiruu fi argaa jiru irraa. Sa'a abbaan gaafa cabsee hurmi jaballeessaa Oromoon. Kanaafi warroonni baay'een isaanii warroonni baay'een akkaataan itti hubadhe akkaataan ittiin argetti jibbiinsa mucaa qabu. Inni lammataan immoo jibbiinsa sabummaa qabu. Warra afaan beekantu miidiyaa kana hurgufee tiktookii kee jala seenuu sekeendii 10 hin guutani. Guestii ergatu hin ba'u, waa lafallafanii wayii waa barreessaniit waggaatti guestii gadi yaada kee kennutteen immoo guestiin kennitani hin ba'u, hin deemu. Deemanii bakka biraa dhaqu immoo, achittis immoo waan biraa godhu immoo, deemanii bakka biraa seenu immoo waan biraa godhu immoo, maal godhu? Sumii uummata keessa hawwaalaa jiru. Sumiin akka hin buqqaanetti uummata keessa maal godhanii? Namni kun maal hamana? Namni waan dhaga'e hamana waan ta'eef, akka namni dhaga'u, akka namni hubachuu danda'u sobanii yaada ragaa akka waan ragaatti waan xiqqoo waa qabatanii, sagalee wayii qabatanii, barreeffama wayii qabatanii dhaqanii deemu. Namni immoo shakkii sa'aatiin mucoon sun sa'aatii sanii akkamitti kufuu dandeessee, akkam ta'ee, maal fa'aa jechaa jiru. Ganamaa wal lolanii ba'anii akkamitti argan? Jarri kun eessaa arganii? Maa irraa arganii? Eegaa arganii immoo ragaa waajjira poolisiitti maaf hin kennine? Maa himata isaa irratti hittee akka hin baramu hin taasisne? Kanaaf warri kun warra akkamiiti? Inni guddaan shoora waan taphachaa inni jibbummaa sabummaa, jibbummaa mucaa kana maa guddatee, maa sagalee uummataa ta'e, maa uummata biratti fudhatamaa ta'e, maa beekame, namni akkanaa Oromoo keessaa maa ba'e, inni tokko tokko immoo maa nu caale kan jedhuudhaan. Kanaaf hiriyoonni mucaa kanaa gadi ba'anii nam tokko hin dubbanne. Hiriyaan mucoo kanatti dhiyaatti jedhamte gadi baatee. Okay, irratti bilbilame natti fakkaata. Warra olola sobaa odeessan, warra waan akkanaa hin beekne jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabna? Maal gochuu qabna yoo dandeenye? Warri kana godhe sun yoo jiraatanii, hundi isaanii gaafatamanii, maalirraa ka'anii maan san jechuu danda'anii, maalirraa ka'aniiti immoo waan kana gochuu danda'ani? Akkamitti waan kana beekani? Akkamitti kan icciitiin kun koo mucoon kun gaafsan kophaan bulleemi? Kun abbaa manaa bira jira, oohin hin jiru, oohin obboleettii jira, kun nama kun maaltu jira? Warra achi jiru sun bahanii amma ifa kennanitti namni maaliin muddama? Warri kun nuti maaliin muddamna? Uummanni warri ta'anii warri maalimtu nu mudde? Mucoon kunis obboleettii keenya, mucaan kun obboleessa keenya, lachuu nu dhiiga keenya. Nuti amma lachuu dhabne jechuu danda'ama. Andu'aalemi koo namni sayikoo miidhama, mucaan kun sayikoo miidhameera. Maaliif haadha manaasaa kanaa maal akka taate, maal takka maal jalaa godhe beekuu danda'a, beekuu dhiisuu danda'a. Yoo hin beeknetti odoo haqa ishiillee baafachuu danda'a, taariin odoo karaa ishiin ittiin jirtu qabachuu danda'u, osoo fincii baafachuu danda'u, fincii baafachuu hin dandeenye. Ofii isaatu mana harka seeraa jira, mana sirreessaa jira, fincii isaa baafachuu hin dandeenye mucaan kun. Kanaaf akka tokko akka waan namichi kun waan beeku, icciitii qabu, karaa ittiin danda'amuu deemu, akka namichi kun icciitii mucoo kanaan baafanne balleessaa jiru jechuudha. Maal godhu? Mucaan akka mana dhaatiin baane beekaa shirratti xaxanii fakkeessidha dubbiin hojii hojjetamaa jiru. Kanaaf yoo danda'ame warri itti dhiyeenya, lamisaale amma rabbirraa ani namni as jala jiru, namni shan, namni jaana beekuu danda'a. Maaliif namni natti dhiyaatu, namni naannoo kootii na haalaan seenee dhageeffachaa jiraachuu danda'a. Gaafa nani wanta hin taane hojjete namni na beeku jiraachuu danda'a jechuudha. Akkuma san namni waan san beektan, namni TikTokii warra olola sobaa, olola hin taane, olola fakkeessii, olola jibbiinsaa kaa'aa jiru kana warri beeku yoo jiraate, nama san jala ana jalatti ana labadaa agarraan namni rabbirraa to'atee, rabbirraa jala deemee, suura kiyyaan maalii kiyyaan to'atanii, maal godhanii na duukaa deemee na soqanii ana qabu. Anis nama hazzala hojjetu deemee akkasuma waan san raawwachuu. Qaamni poolisii illee jiraachuu danda'a, namni beekuu danda'a, beekan as jala jiraachuu danda'a. Namoonni sun maal akka hin baane gochuudhaaf axaxaaran nu to'achuu qaba. Maafan kana jedhee? Gaafa soraa abdataa du'u kan hoteelaan itti boqote sanii ani naannoo sana jiraadha, jamoo handidha. Ana achuma furiin jiraadha. Kanaaf hoteelli sun gaafa lammataa isaa banamee banaa jiraataa ture jechuudha. Kanaaf hoteelli kun akkamittiin banaa ta'a jennee nuti gaafa lola kaasuu deemnu, warruma achi jirantu, qaama achi jirantu nu rakkise nu. Osuma nuti achi keessa jirree keessa seennee akka fayyadamuu danda'amu wanni danda'ama, banaadha waan ta'eef seennee fayyadamuu dandeenya. Nuti gaafa seennu nurratti ijoollee afaan Oromoo dubbatutti tukuratii cimaatu ture. Tukuratii hamaa nurratti godhaa turanii. Achi ogaa baanu fattashaan nu seensisaa turanii. Warra kaan garuu mi'a seensisaa turan. Achi waan seennee nuti gaafa rabshaa kaasnu hoggasuma daqiiqa tokko osoo hin guunne nutti marsanii poolisii nutti fidanii. Maal jennaan, hoteelli kun maaf hin cufamne? Mucaan kun mana keessatti wareegame, mucaan kun bakka akkasii jira, hoteelli kun akkamitti sirba sirbisiisan? Nuti gaafa dubbannu nurratti wanti ta'e inni kun rakkoon qabu, miidiyaatti dubbatuu barbaada. Normalii waan san dabarsine irratti darbeera. Sonni sun wanta akkasiitu raawwatamee jechuudha. Wanta waan san dhoksuudhaaf raawwatamu, waan san akka hin taane, akka waan hin godhamne, yakka biraa fuudhanii yakka biraatti dabarsuu, yakkamaan qulqulluu ta'ee dubbachuu, yakkamaan immoo nama gaarii ta'utu jira yeroo baay'ee waan ta'eef. Waaqayyo haqa mucayyoo kanaa yoomillee hin dhoksin, hin dhoksin. Haqni mucayyoo kanaa hin dhokatin, akkasuma haqni mucaa kanaas hin dhokatin. Warri jibbiin gootan. Galatoomi. Ilaal, nullee kan jechaa jirru tan argaa jirru, waanuma ati haasoftu kana argaa jirra. Amma ijoolleen Oromoo warra faannoo waliin akkamitti akka duulaa turan, kinoo warri faannoo akkas jedhanii too duula nurratti bananii jecha. Ijoollee Amaariffallee dubbachuu hin dandeenye. Amaariffallee dubbachuu hin danda'ani. Miidiyaa namaa seenanii. Rabbi irraa fachu. Nama biraatiifis carraa kenninaa kinoo dhaggeeffadha warri faannoo akkamitti akka duula banan. ሌላ ያለችውን ደግሞ አስተናጋጅ ልንገራችሁ። አንዱዓለም በሚዲያ እንደምናየው ስርዓት ያለው ሰው አይደለም። ጋጥ ወጥ ወጣ ነው። ዱባይ ላይ ከተለያየ ሴት ጋር ነው የሚርመጠመጠው። ይሁን እኔ Please nan deema, namicha kana dhaggeeffachuu hin jaalladhu. አብረው ያደረችው Mute godhi, please, mute godhi. Ragaa dhageessisaa jirta. Please, warri muddamtanii gadi bu'uu dandeessu warri muddamtan. Nuyi uummataa fi uummata barsiisaa jirra. Amma inni maal jedhee dhiyeessee ዲስ ያበሽ asirratti astanaagaajin yookaan keessummeessituun naa barreessitee jedhee dhiyeesse. Shira xaxamaa jiruun isinitti himaa jiraani. ሌላ ያለችውን ደግሞ አስተናጋጅ ልንገራችሁ። አንዱዓለም በሚዲያ እንደምናየው ስርዓት ያለው ሰው አይደለም። ጋጥ ወጥ ወጠጤ ነው። ዱባይ ላይ ከተለያየ ሴት ጋር ነው የሚርመጠመጠው። ዮኒ እኔ በምሰራበት ሆቴል እንኳን በተደጋጋሚ አይቼዋለሁ። Even አብረው ያደረችውን እንኳን እንዴት ሲያበሻቅላት እንደነበረ ጓደኞቹ ፊት።